kana malees beekumsa isiniif laatu jennee qabannee jirra. Qophii keenya inni jalqabaas kan ta'u magaalaa Burraayyuu mana barumsaa mul'ataa hayyuutti sagantaa gargaarsaa lammiilee Oromoo Somaalee irraa buqqaaniif taasisanii turan. Sagantaa sana irrattis qophiiwwan garaagaraa meeshaalee adda addaa kana malees qarshii gara birrii 20,000 ol gumaachanii jiru. Ijoolleen mana barumsaa sanaas walaloo, faarulee kana malees immoo sirboota aadaa godinaalee garaagaraa qopheeffatanii jiru. Nuti achitti argamneet qophiiffannee qabna. Qophicha daawwannee walitti deebina. Tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa yaa ilmaan biyya koo tokkummaa. Lammingo geerraa bukeessa gargaarsa walitti qabeengeessa hamilee isaaniin jajjabeessa iddoo barbaadeen qubachiisa.
Leto. I am from grade 7B. Today I have a poem for you. The topic of my poem is Thank You Teachers. Teachers are a keys that unlock the student's mind. You are guides to mold our mind. You are one of a kind. You are like a shepherd who guides the sheep to the right path. You teachers turn the page of the great books. You train us well to reach the great heights. Thank you teachers for all you have done. In the group of many, you are one. Respect teachers and respect audience. Now I'm going to present you a poem. The title of my poem is If I Were a king, I would be Lenjiso. If I were a singer, I would be Ebisa. If I were a soldier, I would be Tadasa. If I were a leader, I would be Lamma Magarsa, the best you ever saw. If I were a runner, I would be Lalisa. If I were a hero, I would be Abdisa. So I'm all of them because I'm Oromo, because they are Oromo, and this is Oromo. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold this truth to be self-evident. There is a day to live freely. I have a dream that one day, in the West regions, a people struck our nation will be remorsed and ask us apologize because of their monstrosity action. I have a dream. Even a state of Mississippi, a state sweltering with the heat of injustice, sweltering with the heat of oppression, will be transformed to the oaths of freedom and justice. I have a dream that the next generation will one day live in the nation that they will not be prisoned because of their struggle. I have a dream. I have a dream that one day every floating blood will have its own cost, and every wounded muscle will have its own value, and the broken bones will have its own pride. The glory of Lord will be revealed, and the whole flesh will say it together. This is our hope. This is a faith that veiled every Oromian region. With this faith, we will be able to hew out the despair stone of hope. With this faith, we will be able to transform a juggling discourse of our nation into a beautiful symphony of brotherhood. With this faith, we will be able to work together, to pray together, to struggle together, to stand up for freedom together, knowing that we'll free one day. This will be the day when the God's children will sing together. My country is this of thee, a sweet land of liberty, a land where my fathers died, a land of pilgrim pride. From every mountainside, let freedom ring, and if Oromia is to be a great nation, this must be true. So let freedom ring from the Gada system of Kush. Let freedom ring from the struggle place of Anole in Arsi. Let freedom ring from the land where my fathers died in Jalango. Let freedom ring from the bachelor city Ambo in Shawa. Let freedom ring from the struggle place Nakamte in Walaga. From every cities, let freedom ring. When this happen, when we allow the freedom ring, when we let it ring from every village and every hamlet, from every state and every cities, we will be able to speed up that one day when every Oromos, Borana and Barentu, Macha and Tulama, Raya and Azabo and other Oromos will be able to join hands and sing the true meanings of unity. Free at last, free at last. Thank you, God Almighty. We are free at last. Thank you for listening. Ani ergani ummata Oromotif akkasumas manneetii barnoota iddoo garaa garaa jiraniif dabarsuu barbaadu ummata Oromoo qe'ee isaanii irraa yeroo ammaa buqqa'anii jiranii fi manni barumsaa mul'ata hayyuu hammuma dandeettii isaati barattoota kakaasuudhaan akka isaan irratti hirmaatan gochuudhaan
wantuma qaban irraa qarshiidhaanis akkuma kanas uffatas kophees wanta garaagaraa wanta mana keessaatti fayyadaman meeshaalee garaagaraallee gumaachaniiru. Gumaachi kunis kan ta'uu danda'e karaa barsiisotaatii fi karaa barattootaatiini. Duraan dursa yaadumti kun kan ka'e karaa barataa tokkootiinidha. Isa booda barsiisonnis irratti mari'anne maaliifitu wanta qabnuun beekumsa ta'ee dandeettii keenyaanis qabeenya keenyaanis waanuma dandeenyuun maaliifitu uummata keenya qeerraa buqqee kana hin gargaarru jenneetu mari'anne koreen dhaabbatee isaan booda irratti mari'anneetu waanuma qabnurraa gumaacha goone jechuudha. Kanaaf manneetiin barnootaa Oromiyaa keessa jiran hundumtu akkaataa kanatti barattoota isaanii irratti hirmaachisuudhaan akkasumas barsiisota isaaniis irratti hirmaachisuudhaan akkuma keenya kana konsartii xiqqaatu iyyuu malee konsartii akka kanaa qopheessanii akka isaan gara fuulduraatti wal bira dhaabbatan rakkoo irrattis ta'ee gammachuu irrattis ta'ee wanta garaagaraa irratti akka wal bira dhaabbataniin ergaa dabarsuu barbaada jechuudha. Kana biratti immoo wanti jechuu barbaadu uummatni Oromoo tokkummaa qabaachuu qaba. Gara fuulduraattis kan darbirraa barate gara fuulduraatti hubannaadhaaf ogummaadhaan wanta godhu irratti mari'ate tokkummaa qabaachuu qaba. Baruu barsiisuun alatti hawaasa keessatti wantoota hirmaannaa adda addaa yeroo adda addaatti ni gaggeessa. Qophii adda addaattis waan duudhaa hawaasaa, tumsa hawaasaa fakkeenyaaf guyyaa har'aa kana lammiilee keenya daangaa Oromiyaa fi naannoo Somaaliirraa buqqaan tumsuuf qophii bal'aa hirmaannaa bal'aa godhanii gumaacha bal'aa karaa adda addaatiin godhanii kun immoo fuulduras kan itti fufuu ta'a. Fakkeenyummaadhuma kanaan dhaabbanni barnootaa adda addaatis sochii bal'aa gochuutu irraa eegama. Keessumaayyuu uummata keenya naannoo Somaalee fi daangaa Oromiyaa irraa buqqaan kana manneen barnootaa tumsa addaatu nurraa eegama jechuudha. Ijoollee qophii amma isin dhiyeessiniin akka ittiin bohaartaniif bashannantan abdii guddaa qabna. Mee amma immoo sammuu keessan akka ittiin bohaarsistanii fi bashannansiistan sirba tokko isiniif qabannee jirra. Sirbicha hordofnee walitti deebina. Hip hip Hippo hip hip hippo hip hip hippo hip hip Manitin bareda muchuram bareda gosisa dada you know Haluda Halumali Kunisa Halumali Mieksa Halumali Harisa Halumali Barinja Halumali Kunisa Halumali Mieksa Halumali Harisa Halumali Barinja Hippo Hip hip Hippo Hip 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 Hippo Hippo Hip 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 Kan sabati wa katoleti barede duksa mi daga isa you know Halumali
sabbati waaqa toletiin bareede oksaa miidhagaa isaa eegnoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallumali, Kunisa, hallumali, Mieksa, hallumali, Harisa, hallumali, Barinja, hallumali, Kunisa, hallumali, Mieksa, hallumali, Harisa, hallumali. Barinja, Ibo, hip hip ibo, hip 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 ibo. hip hip hip. Kan sabbati waaqa toletiin bareede dhoksaa miidhagaa isaa eegnoo. Ijoollee sirba ammasnii affarreen akka ittiin bohaartaniif bashannantan abdii guddaa qabna. Qophiin keenya gara xumuraatti ga'aa jira. Qophiin keenya inni xumuraas fiilmii ijoolleeti. Fiilmii ijoollee daawwannee walitti deebina.